microphone. Please tell us your names and where you've come from. Okay, my name is Hassan Abdul Saksala, and I'm from Somali community. Why are you here? I'm here because of being one of actors in this movie called MARII MOOYI film, and it's also a great pleasure for me to attend this ceremony. What is your overall observation of this event? It's really great, and it's first time to attend a ceremony like this, and I've been acting so many years, but this is the first move that people, at least a studio called MARII, showcasing the ceremony, and I really feel it's like our dream may come true. Yeah, that's what I feel. What is your comment on TIYYA's efforts given the circumstances in which she has tried to make the movie? Actually, movies is really hard because of like in Kenya, our community or Oromo community, people staying here because of they don't stay long, they just come and go. So MARII MOOYI is like she really tried to make this movie out, and then she became like sleepless, but at least she was just she had a commitment in this film. Thank you so much for your coming, and we appreciate your presence. You're welcome. Thank you. Maqaa keessan guutuu nuuf himaa. Sagantaa Eebba Fiilmii MARII MOOYI kana keessatti gammachuun isin dhagahamu maaltu jira? Gammachuun dhagahamu MARII MOOYI yookaan jedhamu haalli akkaataan isaatiillee namni tokko kan miidhame tokko fi kan gartee waan diina waliin fuuldura dhaabbatee yeroo hundaa'u gartee saba isaatiif dhaamsa dabarsuu waan gaheessa waan of keessaa qabu akkuma sanitti MARII MOOYI yookaan jedhamu namni tokko namni fi nama fiitii wajjin waliif tumsee diina san MARII MOOYI amna gartee sagantaa isaa kanaahu akkaatummaan isaatii fi eegalli isaatiillee waan akka nama gammachiisu waan dhaamsa sabaatii fi dhaamsa gaheessa dhaloota dhufuuf kan jiruuf gaheessa waan ta'eef akkaan gammachuu guutuudhaan irratti dhiyaannee hirmaannaa waliin simannee akka gaariitti irraa gammannee dhaamsa isiin nuuf dhaamte warreen waan kan hojjetanii akkaan nuun gahammaraa irraa gammannee isaan hunda galatoonfannee akkaan dhimma dhaamsa saba keenyaa jennee irraa fudhannee isaanii wajjin yeroo hundaa'u dhaabbannee fuuldurallee akkaan gammachuu waan dhaamsa keenyaaf saba keenyaaf keessaa qabu cinaa dhaabbannee hirmaannaa keenya walii wajjin godhuudhaaf qophaa'ee jirra irraa gammannee jirra jechuudha. Fiilmiin Afaan Oromootiin qophaa'e yeroo jalqabaatiif kanarraa kun Naayiroobii keessatti yeroo jalqabaatiif isa kanarratti hundooftanii keessaahu shamarreedhaan waan qophaa'eef dhaamsi isin artistootaa fi namoota aartii Oromoo hojjetaniif qabdan maalidha? Akkuma san wanni nuti dhaamsi nuti qabnuuf arran tana hayyuun tokko iyyee dabarsa dhaamsi hayyuudhaa tokko hundaa'u damma jangartee bimbadu dhaamsi isaa sun qaxxaamuree kaaniitti illee sabatti fi dhalootatti illee namaaf dabra. Artistiin teenya akkumatti daawwitiidha. Ifaatiin daawwitiin har'aa keessatti ilaallu ilmaan Oromoodhaa artistoonni har'a waan kana nuuf hojjetan kana nuti akkaan bira dhaabbannee hamilee isaanii akkaan jajjabeessinee dhaamsa isaaniitti irraa fudhannee dhaamsa isaan nu dhaaman san hojiitti akka jijjiirrannuuf qophii guddaadha qabnaaf jechuudha. Akka hawaasaatti akka sabboottan nama keenya hundaa'u akki fiilmiin har'aan tanaas keessatti walitti keenyaan dalagamee nuuf hojiirra oole kun waan akkaan hamilee guddaa uummata keenyaaf geessa akkaan irraa gammannoo tokko waan ta'eef gammachuu guddaa nutti dhagahama. Tola galatoomaa ulfaadhaa isin jala. Galatooma tilleen fayyaa ta'e. Maqaa keessan eenyu jedhamtu? Farraa Moolaa Guddataa naan jedhani. Sagantaa Eebba Fiilmii MARII MOOYI kan har'aa kana ilaalchisee maaltu isinitti dhagahama? Gammachuu guddaatu natti dhagahama. Fiilmiin kun yeroo jalqabaatiif Naayiroobiitti sanayyuu immoo shamarreen intala shamarree taateen dhiyaachuunsaa gammachuu guddaatu natti dhagahama. Ergaan fiilmiin MARII MOOYI ummata Oromootiif qabu maal jettanii yaaddu? Ergaan guddaan isaa jechuudha. Ergaa ajaa'ibaa qaba. Baay'ee fiilmii sana gan laaletti ergaa guddaadha kan inni irraa
hubadhee jechuudha akka nama tokkotti. Fiilmichi waa'ee tokkummaa Oromooti. Waa'ee immoo jiruu fi jireenya hawaasa Oromoo keessa jiru. Gama siyaasaatiin, gama aartiitiin fi gama hawaasummaatiin illee keessaa yoo jechuudha. Miidhaa dubartii intala dubartii tokkorra gahu. Achii booda jireenyi fi jireenya ishii keessatti tokkicha miidhaan irra ga'e sana booda gara miidhaa akkamitti akka jiruu fi jireenya ishii keessatti rakkoo osoo wajjin deemuu fi deebiitii immoo rakkoo amma hawaasti keenya akka hawaasaatti qabu sana waliin wal qabatee jechuudha. Dubartii taatee fiilmii sana hojjettee fi ergaa guddaa qaba. Ergaa baay'ee gaariidha jedhee yaada. Aartii Oromoo ilaalchisee artistoonni Oromoo yeroo baay'ee bu'aa bahii hedduu keessa ceehaniiti. Waan hojjetan gurraa fi ija ummata Oromootiin dhaqqabuuf hedduu ifaajan. Kana ilaalchisee guddina aartii Oromoo kana ilaalchisee dhaamsi isin ummata Oromootiif qabda yoo jiraate. Aartiin Oromoo akkuma beekamu gama weelleetiin waan bareedatu jira jedhanii yaada. Gama fiilmiitiin baay'ee dubbatamaa jirra. Sana namni baay'een hojjechuutu isaanirra jiraata, hojjechuutu nurra jiraata. Fiilmiidhaan baay'ee dubbatamaa jirra. Kana tiyyaan akka nama tokkotti sanayyuu dubartii taatee fiilmii kana qabattee gadi ba'uu ishiitiin galata guddaa qabdi. Galatoomii jedhan akka nama tokkotti. Akkasuma namoonni waan kana yaadaa jiraatan yoo jiraatan jechuudha. Artistoonni waan kana ammallee qabatanii uummatatti gadi ba'uutu isaanirra jiraata. Hojjechuutu isaanirra jiraata. Irra caala hojjechuutu nurra jiraata. Shamarree TIYYAA NUUROO hojii boonsaa kana hojjettee armaan gahuu isiitiif keessaa biyya baqaa kana ka chaalenjiin hedduu jiru keessatti waan kan hojjettee gad bahuu isiitiif dhaamsi isin qabdan yoo jiraate. Dhaamsi nan qabu jajjabaadhu jedhaanii kana caala hojii kana caalu hojjettee yeroo gara fuulduraatti ammallee deebitee hawaasa akka ittiin gadi baatuuni jajjabeessa. Akkasuma immoo ishii qofa miti. Shamarran Oromoo baay'eetu jiranii hawaasa keessa dandeettii kan qaban isaanillee saalfii tokko malee yookaan sodaa tokko malee gadi ba'anii aartii Oromoo guddisuu akka wal qabatanii ishiin illee jajjabeessitee bakka jiran hunda akka biyya keessa jiran kan biyyoota alaa biyya gargaraa jiran hundi akka hojjetan hojii kana irratti akka bobba'anii dhaamsa kiyyaan dabarsaa fi ishiidhaan immoo mallee irra deebi'ee guddoo galatoomin jedha. Tola obbo Guddaa yaada nuu kennitaniif galatoomaa isiniin jedha. Galatoomaa isinillee. Please give us your names and where you come from. My name is Kaayoon Guddaa. I'm from Somali community. Why have you come here? Because I'm the actors of Moyi's films. I'm very happy to be among the actors of Oromo. How do you feel you being one of the actors of Afaan Oromoo film MARSII MOOYI? How do you feel it? And given the fact that you are from the Somali community and all the actors, the producers and the directors are the Oromos, how do you feel about it? I feel happy because they're very good. They're committed and they're very together. And I'm very happy. How do you feel about today's event? How is the turnout and how far do you see the Oromo movie going? It's going well and it's very good. It's going well. Thank you for giving us your opinion. Welcome. Manki ya nyanyu bishaan jama. Sagantaa Eebba Fiilmii MARSII MOOYI kanarraa kana ilaalchisee maaltu sitti dhagahama? Sagantaa keenya kanarraa karatu wanti dhagahamu hedduu gammachuu hawaasni Oromoo karaa walitti dhufee wal arguun isaaniitu gara takka walitti dhufanii akkan tolummaatu isaanii hedduu gammachuu guddaan dhagahama. Ergaan Fiilmii MARSII MOOYI ummata Oromootiif qabu guddaan maal jettee yaadda? Akkuma arginu akkuma maqaa isaa kanaa ta'ee yoo arginu MARSII MOOYI jechuun jecha ifa galaa waan ta'e tokko waan ta'eef jecha MARSII MOOYI jechuun irra babal'iftee yookaan MARSII MOOYI jechuudha. Tokkummaan kaanee diina keenya irratti hafuura tokkoon waliigallee jecha tokkoo fi yaada tokkoo waliigallee diina keenya gonfannee walabummaa biyya keenyaatiif haa qabsoofnu jechuudha. Aartii gatii hedduun jechuun bu'aa bahii hedduun artistoonni Oromoo hojjetanii gabaarra oolchan ilaalchisee guddina aartii hawaasa ummata Oromoo keenya keessatti dhaamsa ummata Oromootiif qabdu maal? Akkuma beeknu fi akkuma yeroo hundaa waliin dhageenyutti yeroo hedduu wanni mul'atu fi dadhabinni karaa hedduudhaan nu qabnu namootiin keenya keessaa karaa akkaataa namoota hunda keenya waan isaan jalagalatti yookaan waan isaan bitaa irratti yoo ilaallu karaa bittaa kanarratti hedduu waliin kaasan jechuudha. Ammoo kanaafuu namni tokko ammoo akka
Oromummaattis ta'ee wal jabeessee wal kaasee artii kanas akka inni guddatu godhuu qabaadha yookaan ammoo koppii godhee gadi bu'uudhaan gatii xiqqaadhaan waan hin taane bituu osoo hin ta'in jabeessee haala koppiraayitii bareeda ta'een yoo walirraa bitanii jedha wal jajjabeessanii wal bira dhaabatan fiixa wal baasuu hin ta'in jedha dhaabna hin qabu kanumaa akka wal jabeessan akka waliin dhaabatan akka tokkummaa cimsan dhaabna hin qabu kanumaa. Tole nyaanyo bishaan argaa nuu kenniteef galatoom. Galanni keessatti galanni. Jedhamta. Madiinaa jedhama. Sagantaa eebba fiilmii Marsii Mooyii kana har'aa kana ilaalchisee maaltu sitti dhaga'ama? Baay'ee gaariidha. Isin shamarraa kana dalagdeetiin waan kana nuti eebbisuunis nu kakaase baay'ee gaarii na gammachiisee jira. Ergaan fiilmiin kanaa guddaan maal jettee yaaddu? Ergaan baay'ee gaariidha. Akka lumus akkuma kanatti akka nama keenyas nu kakaasu nu godhee jira. Baay'ee gaaruma jedhama. Guddina aartii Oromoo ilaalchisee aartistoota Oromoo irraa akkasumallee uummata Oromoo irraa maaltu eegama? Akkuma isin jettee Marsii Mooyii akka jettee kanatti nuus kaaneeti wal kakaafneetiin akka marsinee moonu abdii qabna jechuudha. Tole guddaa galatoome.